Anis tahee atis tahee dilaawaadha. Saniifuu wan guyyatti dilii namarraa buusantu jira. Ka Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam nuuf himan. Mee insha Allahu ta'ala waliin haa lallu. بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والعاقبة المحمودة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ثم الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا وقدوتنا وقرة أعيننا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، قبل كل شيء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya muslimaa kabajamoo fi jaalatamuu qaqqaalii, bakkuma jirtanitti Rabbiin isin haa tiisu. Yaadaa fi muraada keessan Rabbiin isiniif haa guutu. Hamtuu Rabbiin isinirra haa qabu. Gaarii hunda walitti Rabbi nuuf haa qabu. Dhukkubsataa keenyaas Rabbi nuuf haa fayyisu. Insha Allahu ta'ala dhabaa keenyallee Rabbi nuuf haa duroomsu. Biyya teenya biyya nagayaa Rabbi nuuf haa godhu. Akkumaan durarra ibsuudhaaf yaaletti, nuti guyyuu ni dilooyna, dilaawoodha. Akkasumaan waan guyyuu diliin anaa fi ati dilooynu nurraa buusantu jira. Abbummaan fedhee bari hin jiru. Diliin isaa kan akka isaaf araaramu hin barbaanne tokko hin jiru. Namuutu dilaawoodha. Diliin isaa ammoo akka Rabbiin isaaf araaramu ni jaalata. Waan hadiisa tokkichaa kana kan diliin tantee ittiin sirraa buutu, insha Allahu ta'ala irraan tana hadiisa tokkichaa kana waliin laalla. والحديث أخرجه الإمام البخاري ومسلم في صحيحيهما عليهما رحمة الله من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل منه كل يوم خمس مرات، هل يبقى من درنه شيء؟ قالوا: لا يبقى من درنه شيء. قال: فذلك مثل الصلوات الخمس يمحو الله بهن الخطايا. Obboleeyyan kiyya kan muslimaa, wanni dilii nurraa buustu taniin ani jireefuun tana je'esan takkaffaan salaata. Guddoon isiidha salaata. Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam akkana jaan: "Ara'aytum, meenaaf odeysa, لو أن نهرا, osoonii fi leeyni tokko, بباب أحدكم, hulaa tokkoo keessanii dura yaa'e, leeyni bishaanii guddaan kun hulaa mana keessanii dura, hulaa mana tokkoo keessanii dura yaa'e, يغتسل منه, laga hulaa isaa dura deemu sanitti gabbahee dhiqata guyyuu guyyuma Rabbi irraa bari'u tara takkaa laa guyyatti tara shan dhiqataa jee. يغتسل منه كل يوم خمس مرات, guyyaa hundaa'uu gabbiheetiiti tara shan irraa dhiqataa jee. هل يبقى من درنه شيء؟ Qaama isaatirratti xuriin wanni je'amu, wasaqni wanni je'amu ni hafaahii jee. قالوا: لا يبقى من درنه شيء. Sahabaan isaatis رضوان الله عليهم akkana jedhan: "Yaa Rasuula Rabbi عليه الصلاة والسلام, gurbaa leyni hulaa isaa dura deemu, laga hulaa isaa san dura deemutti guyyatti tara shan gabbahee harka isaa, fuula isaa, miila isaa dhiqatu irratti wasaqni hin hafu." قالوا: لا يبقى من درنه شيء. Yaa ergamaa Rabbii, qaama isaatirratti wasaqni yookaan ammoo xuriin hin hafuu jaaniin. قال rasuuli Rabbii عليه الصلاة والسلام akkana jaan: فذلك مثل الصلوات الخمس. Sani kuno fakkiin nama salaata shanan irratti tiifatu, fakkiin nama salaata shanan salaatu akka akkasiitii. يمحو الله بهن الخطايا. Salaata shanan kanaan Rabbiin dilii ilma namaa tana irraa oofaa, irraa haqaaje. Odeessigaa guyyatti dilii hagam takka dilaa'uu jiran anaafeeti. Arraba keenyaan maal faa dubbanna? Ija teenyaan maal faa laalla? Harka keenyaan maal faa qabachaa jirra? Dilii xixiqqoo salaanni nurraa buusa. Akka nama hulaa isaa dura bishaan deemu, guyyatti bishaan hulaa isaa dura deemu sanitti tara shan itti dhiqatu, xuriin irratti hin hafnetti, nama salaata shanan salaaturus diliin irratti hin haftu, irraa haqamti. Dilii xixiqqoo jechuu. Dilii gurguddoo ammoo toobaatiitu namaaf araarama. Yoonii fi toobattee araaramni siif argama. Kanaaf obboleeyyan kiyya muslimaa, anis tahee atis tahee dilaawaadha. Nu hundinuu dilaawaadha. Dilii ni daleyna. Diliin teenya ta nuti daleynu nuuf araaramamuudhaaf, akka Rabbiin سبحانه وتعالى nuuf dhiisu yoonii fi barbaanne, salaata shanan irratti haa tiifannu. Anis tahee isinis tahee warra salaata shanan irratti tiifatee ajrii guddaa kana arkatu Rabbi nu haa taasisu. Yaadaa fi muraada keessan Rabbiin isiniif haa guutu. Insha Allah nama salaanni itti jabaate Rabbiin haa laaffisuuf. Warra salaata akka Rabbiin jaalatutti salaatu Rabbi nu haa taasisu. Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa, hadiisni bareedaan arraan tana ani nuuf qabadhe kana fakkaata. Diliin teenya akka nuuf araaramamtu yoo nuuf fi barbaanne salaata shanan irratti haa tiifannu. Akka bishaan hulaa namaa dura deemu xurii baasutti salaanni shanan ammoo dilii namarraa harcaasa. Qaama keenyarraa dilii harcaasa. Galmee teenyarraa dilii teenya nurraa haqa jechuu barbaadeeti. Inshallah macarrashaa irratti biyya teenya biyya nagiyaa Rabbii nuuf haa godhu. Ummata keenya kan miidhamaa jiran, kan dararamaa jiran cinaas Rabbiin nuuf haa dhaabbatu. Dhiiga isaanii irra caalaa dhiigaa Rabbi haa taasisuuf. Gumaa isaanii Rabbiin nuuf haa baasu. Nama saba keenya, ummata keenya hamtuudhaan darbachuu barbaadu, hamtuu san isaanumatti Rabbiin haa deebisu. Aboo biyya teenya irratti illee abbaa Rabbi nu haa taasisu. Akkana jechumaaf inshallah hawaasa keenya karoorrifamaa jiru Rabbiin cinaa nuuf haa dhaabbatu. Dhiiga nama keenyaa hedduutu dhangala'aa jira. Dhiiga nama keenyaatis illee Rabbiin nuuf haa baasu. Takka Oromoo tana ol Rabbi nu haa godhu jechaa inshallah gorsiniin har'aan qabadhee dhufe kana fakkaata. Salaata hadaraa. Salaata irratti haa tiifannu jechumaa fi wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.